nama gowwaa tokkotu jira, gowwaa beekamu. Gowwaan kun leenca najjeesaa jedheetu bosona deeme. Bosona deemee isaa bosona galuu leenci nyaateen. Leencaan nyaatamuunsaa ummanni keessaa ba'ee adeeme sun hin beeku. Har'as leencaas ajjeesee deebi'aa jiraadha. Boris leenca lama ajjeesee dhufaa jiraadha. Xiqqoo ture mootummaan gootummaa isaa waan bareef badhaaseennaan badhaasaaf leenca ajjeese qabatee dhufaadha. Waggaa waggaadhaan namicha leenca ajjeese jedhamee eegamu sana osoo eegu namichis hin deebine, leencis hin dhufne. Isa deeme eegutti ija keenya alaalatti qabannee taa'urraa daandii haa ijaaru, ibsaa galchinu, mana barumsaa bal'isnu. Isatu fagoo nu geessa. As teenyee abjuudhaan kan biraa dheebochuu miti. Isa qabannee hojjechuu. Isa hojjenne sanaan immoo miidhaguu, bareeduu, jijjiiramuu. Isa gochuu dandeenye jennaan kabajnis, bilisummaanis, walqixxummaan nuti barbaannu hin dhufa qe'ee keenyatti.